ni aare waan fadhe dalaganii beektan guutuu keessanuu nin aare saniifin san hojjedhe jechuudha. Ani haadha mana kiyyaa hidheef duba isaan maaltu isaan nagee dhufanii fuudhan. Kanaan booda harkaa walitti buudeem. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jira jirtu bakka jiraattan isiniin jaa. Bakka jirtan maratti salaamtaan toonii ta'ee onni irraa burqutee isin biraa hageessuun isiniin jaa. Egaa akkasumatti kunoo deebi'eetiin jira. Maaliin deebitee jechuun keessaniin oolamu hundi keessanuu. Wanni deebi'eenis waan biraatii miti. Jaartii dhufanii mana fuudhanii turan. Baga fuutan tolchitan. Jaartii fuudhan dhufanii mana munaaf michiira. Maaltu mana keessan fide? Maaltu isin hin gahii dhuftanii fuutan? Anaaf beekaa michiiriif jinniin beekon xiyyaafuu. Eessattiin si beekaa? Wallahi michiiriif jinniin beekon xiyyaafuu. Maaltu isin hin gahii? Ana kan fadhattiin qixaaxadha kan fadhattiin gaafadha jaartii tiyya. Maaltu isin hin geessin? Dandeessanii dhuftanii na gaafachuu waan jira malee dhayxanii kanumatti na duuba fuutanii ni taa'in ta'u wanne kanaan ta'u. Na gaafattanii jaartii tiyya kan fadhatti deemjechuudhaaf mirgan qabu. Ajaja mataa kiyyaatti itti kannuu mirgan qabu. Moo isiniin naa hojii bulchuu jiraa jaartii tiyya akkas jechuudha bara kana jechuun. Abbaa mana isin gaafanna kanuma dhaqanii duuba hangaanan gabbee kutetti dhayxanii fuutan. Maal jechuudha kana jechuun haasonii kana la wallahi balaa dhufuutu asirratti ammas dhiigaa bootu asirratti. Akkaan fedhe qixaaxachuudhaaf na gaafachuudhaaf mirgan qabdan yoo taate dhuftanii afaan nagayaatiin akka nama takkaa dhuftanii maali akkanan godhinka akkanatti jaanii nama gorsa namni yoon an dogongorille malee akkanuma dhayxanii lolaan sanuu hayi lolaa biyaatanii ukaa silaan ammana jiraadde lolaa ukaa waan biraa taa'u ukaa hayi ammallee gana wanni biraa tana daranii ta'u teessi wallahi gana rabshaan meeqa uumamu teessi akkanumatti taati laala. Moo xiqqeenya kiyya kana tuffatte michiira la namni qaamaan xiqqaateef waa wallaalu habiibi. Akka ati beeytuttiin si hojii deeman xiyyaaf mataa kiyya waa hunda akka hundattiin beekaa jechuudha. Akka ati beeytuttiin si hojii deema. Sii galee waan irraa qabdu bichaas baasi. Akkaan fadhattiin darara akkaan fadheen godha akkaan fadhattiin deemjaani ati waan irraa qabdu as tartiibeessita. Sii galee munaalleen obboleetti isiiti. Yoo taatellee yoo akkam wanta taatellee munaadha dhuftee loluu dandeessu. Sii galee ati waan takka loluu hin dandeessu. Sinna qooti. Munaanuu na gaafachuu qabdi. Wallahi badii gurguddoo seente. Yaani jaartitii gorfachuu hin danda'u jechuudha. Barakee isin amma jettan kun jaartitii itti himachuu hin danda'u jechuudha bara. Akkasii. Kunoo kanaan booda laaltan. Waan isinirra dhufuu ta'a laala. Wallahi fittiin taphatinaa sammuu teessanitti. Manaa sanuu manaa dhuftanii fuutan. Isii isin yaammatee isin bira dhaqee dhuftanii manaa fuutani. Eenyu kottaa fuudhaa isin hin jee. Eenyu gaafattanii eenyu hoyyama isinii kan. Dirquma waan namni garaa keessa hin qabne namatti hin kaasina. Akka nama ammaa sira waamee kanan dubbachiisinaan. Wallahi ammaa sira waamee kanan dubbachiisinaa. Deebisaa nagayaan osoo lafti nagayaa deebisaa turinaa bakka irraa futanitti. Kanaan isiniidhaan wal beesii galee. Osoo lafti nagayaa osoo dhiiniin bune osoo harkin dhufne deebisaa bakka irraa futanitti. Michiir ni dhageessaami deebisaa munaatis deebisaa bakka irraa futanitti. San booda koottaa na gaafadha waan badiitiyyaa waa hundaa'u taatii koottaa na gaafadha akka nam takkaatti yoo isinii taate. Yoo immoo hin deebisnu
akka beeytu kon irraa fudhadhuu fi kanaan deemtan nin fudhadha sanniin danda'a. Akkaan beekuttis fudhachuudhaaf mirgaan qaba. Sii galee akkaan itti mirga qabu biyyaan keessa yeroo tanaatu murteessa ammaas. Karaan fedheen fudhachuu danda'a jechuudha. Isin ammoo bilaashi wallaahi bilaashi ittiin taphatina. Akkaan fedhe godhuudhaaf mirgaan qabaan dhageessimna. Ani sibira hin dhaabbatini isin jenneen na dhageeffadhu waan takka laal. Waan meeqa ta'a adda isin hin beekne jira waan isin hin galin jira. Akkanumatti dubbii takka mataa qabdanii fiiginaan. Waa meeqa waan isin hin galin jira. Ani munaa obboleettii biraa isin dhaabbatini hin jenneen. Laakiin ana gaafachuu qabdaa anatti himu qabdaa yaada juu malee kun natti himi sanbooda akkasitti deem yaada juu malee mush munaa bira haadhaama biran dhaabbatini hin jenneen. Akkanuma dubbii mataa qabdanii fiiginaan akka nama hundaatti. Eeyyoo aara biraan qabattanis baafadha. Malee waan hin taane jettanii akkanumatti karaa waan xixiqqoo tanaattanii karaa waan guddootti hin fiigina. Isinii galee yoo namuu waa hubatu ta'e ni hubattan. Jechaan nama asirratti haasa'u jiru kanarraa ni hubatta yoo namuu waa hubatu taate. Ani amriiti yamani akkamitti deemtaadha malee na dhageeffadhu laadhaa amma sirritti atuu gurra bane na dhageeffadhu maali na gurra bane si dhageeffadhaa miti atuu gurra bane na dhageeffadhu. Amri akka isin amriiti yaa ala deemtu barbaaddaati akkas feetaa yaani la mushi warra akka isin amriiti yaa ala deemtu hin barbaadu ati yoo akkas barbaadde ani hin barbaadu. Sigale ani akka amriiti yaa ala deemtu hin barbaadu siime nagayaan osoo qaamni fayyaa isin qabu osoo laallafti nagayaan bakka irraa futan deebisa sanbooda akkasitti waan karaa nagayaatiin taa hootaana bira haasoo haa hundaa'u. Dhuga naagalchite gaafa san naagalchina isin hin ta gaafa simaa fiddan amma isin. Naas keessa fiddina waan dabre dhiisa. Sigale waan dabre dhiisa. Ani akkuma ati jette dhageessemi warraa miti abbaan fadhaa yeroo geette mush anis akkasumatti sirraa hin fuune isii tana abbaa fi haadha qabde akkasumatti abbaa fi haadha irraa fuune sigale. Ati yoo taate dhuftee afaan nagayaatiin na gaafachuu dandeessa. Yoo afaan nagayaatiin sin gaafadhu jettee lolullee hin dandeessu. Sigale waan takkallee murteessuu hin dandeessu ati. Abbaa fi haadha qabdi akkasumatti obboleettii sii taatullee. Obboleettiin sii guddoon yeruma dhuftee kana loltee faaf jettee jaarsi jalaa fuutee deemtuun qabduuqa. Osoo jaarsi akka fedhe godheewu osoo jaarsi dhufe akka fedhe godheewu ani ni hunxuune numaan hidhe malee osoo jaarsi akka fedhe godheewu mishoo waan xiqqaadha osoo jaarsi akka fedhe godheewu dhuftee teessee nu jidduutti dubbattee akkasitti nu jidduu wanta gootee deemuudha malee dhuftee numaa micciir wajjin haruma micciir deemu micciir wajjin dhuftee fuutee kuttaan kun waan hin barbaachifne wallaahi inni dogongora keessan sirreeffadha wallaahi akkamitti dogongortee jettan kunoo waa hundaa'u ni agartan. Eeyyoo nama ballisee yaadu taate ni yaaddan jeetii yaadaan kun waan inni isinitti himu miti. Waan inni isinitti himu miti kun. Dhuftee karaa afaan haasuwaatiin dhuftee nu jidduu wanta godhuu dhiiftee dhuftee dhuma fuutee hayi maal jechuudha. Yoo isin barbaaddattee isin bira dhufte san rakkoon qabu ana karaa nagayaatiin dhaqee deemee dhufee fudhatu. Laakiin isintu dhufee manaa fuudhe bakkaanan kaa'e. Maaltu isin hin gee yaada juulaa amma maaltu isin waan takka waan isin galche hin qabdan wanni isin galche yoo ni fi akka obbolummaa yaatan yoo akka karaa nagaa yaatan dhuftanii na wajji teessanii haasoftan waan jiraan jiddoo akkanachi baaftanii qulqulleessanii akkasin nagee nu gootanii yaa'uudha malee wanni dhuftanii haadha manaa bakkaanan kaa'e fuutanii yaataniif la. Nin beekaa haadha mana kiyyaa ammataa kiyyaafuu miidhaa guddoo irra geessuun fadhu sii galee wallahi miidhaa guddoo irra geessuun fadhu. An akka isin amma duroo taate san jibbinsaatitu sii galee gaafa sitti himeetiin jiran afaaniin. Himaatiyya hin dhagayiniifin akkasitti hidhe.
يوغا اي غورسا فانتين دغين يو اولين دغيسيتين اكستي هيدي نيون طونيو سلانتو ميفا كم جتوتي ساومي يا دام سلانتو ميفا خاني نماوي مالجي لا والله هدودو غورتانيرتن النبي خيوسين نجوت فامي كثير امبراني في جنين بيخو ما هاي نبيخين سنجان نبيخين أصو نبيخو باتير ناغاري يوغا أصو نبيخو باتير كمي كرا ناجر والله هاي أنو سنبيخ والله وبالله أنو سنبيخ دقيتو سنارك نيغانس دفين سدقيت سيارك خنوي سيقالي أمو تورينا روان تكن قبض الرقبي تورينا راتي وانت كان سيمالا الرقبي تورينا را أصون فكينا هركان ولدتهم بونه إيسي الرقبي تورينا راتي وايس الآخرة خياف تورينا را اتشبه جدورا يوتعدي ساعتي عمد بطو اتشبه جدورا خلاص أمو يوني في خناقيا فياتن لا دام سكون سنين دام داقي فدا سنين دينو قرر غيسان بنانا يو خاني في ناقيا فياتن عدامت تكفى متاقت را داقي فدا يو خاناقيا فياتن تورينا فدا بكي رافوتن الديبي سار أنا ملي دوغان سنين أملي ديمين بربادون فيدي بكي رافوتن الديبي سار سنبودا كست تيني ولناسوين يو سنيفتان بربادون خيا dhageessee barbaaduun kiyya dura akkanatti isinitti himeetiin yoo isin kana diddan sanbooda akkasitti kana dinnaan karaa nagayaatiin hin dhufu dhugaan isin hima akka rabshaa boo jechuu akka rabshaatti hin dhufan yoo kana geenyaaf yaatan fidaa akkas isin himi warri fuudhaa isii dhufe mana kana fidaati akkasi waan jiraa dubbadhaa na jidduutti haadhaan matiin dhageessaami nu jidduu qulqulleessii akkasitti deema akkasinin ta'u jetta bakka dhageeffadhu waan nan siif jiru ni dhageessa guututtuu siif himeen jira kana hundaa'u dhageeffatteeti yoonii fi sirritti sammuudhaan dhageeffattee sirritti fudhattee garteemi fidda yoonii fi hin fidu jettee yoo ani afaan nagayaatiin isinitti dubbadhee sanbooda karaa biraatiin hin dhufa karaa biraa akkaan beekutti hin dhufaa jechuu akka booda waan biraan jenne ani tanin siidhamu tan akka booda akka biraatti hin fudhanne imraaniin maarida akka akkasitti hin fudhanne naafiyaatii wallaalaa itti an naafiyaatii waan irra wallaallu siin qabu dhageeffadhu ani obbaleetiteetiin if jalaa qaba malee naafeeti yoo kabajaan nu jidduu jiraatte malee waan irratti wallaallee wal geenyu siin qabnu dhageeffadhu obbaleetiin tee jaartitii yessanii fi jaartiin gaafatu yaani hin gaafati yaadijuu qabta ni hin gaafadha rallee borullee ni hin gaafadha sii galee akka sammuunti itti rafeedhe akkasitti hin gaafadha laakiin yoonii fi akkiinan itti gaafadha siin taane dhufteetu mana bira akka inni kun gaarii miti akkana hin godhin akkana gaafadhu jechuma malee wanni fuutee deemtuuf takka illee nu hin jiru jechuudha. egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani waan biraatiif hiniine haadha mana kiyya nin jaaladha nin kabajan waan biraatiif hiniin laakiin wanni hidheef itti himeen amma dura gaafaan galfadhu san itti himeetiin isii waan natti itti himu tana dhaga'uu dadhabnaanin mee yoo akkana beeti jee nin aare namni aare waan fadhe dalaganii beetan guutuu keessanuu nin aare saniifin san hojjedhe jechuu ani haadha mana kiyyaa hidheef duba isaan maaltu isaan nagee dhufanii fuudhan kanaan booda harkaa waliin buudeem halaas taddeen hordoftoota fi kabajamtoota kiyya haga viidiyootti aantu walitti deebinuun nafaana tura nagee annaa tura